Ayyaka galatuma dasalenyi fi ofsinga har'a magala finfinni hotel sharatanit argamne tikanjiru dimiga kuma sinu kaftan documentary filmi atete ayyaana haawwotaa jira muratiga guya raifama ebaf kopaiga kesmun le gara galmatiko senanitinin filmichi ebfamati kaninjiru akumbe gamka atete jechun sirna bulchinsa gada ormo kesati gehe guddaadha kan inni qabu kan jechuun gaa ateeteen sirna haawwan mirga isaanii ittiin kabachiisan akkasumas immoo duudhaa fi aadaa oromoo keessatti gahee guddaadha kan inni qabu keessattuu nagaya buusuu maatii naannoo akkasumas biyya keessatti gahee guddaadha kan inni qabu jechuudha ateeteen kuni kanaaf gaa abdii fi hawwii jiruuf jireenya isaanii keessattillee kan haawwonni kenna ittiin ibsatan keessaa ateeteen isa tokko inni kuni gaa industirii aartii oromoo keessatti yeroo jalqabaatiif guyyaadha jechuudha sirni kuni filmiin kuni eebbaaf qophaa'e eebbifamaatillee kan inni jiru jechuudha kana jechuun gaa industiriin filmii oromoo yeroo baay'ee filmoota babbaay'ee aadaaf seenaa duudhaa oromoo irratti xiyyeeffatan bal'inaan hojjechaati kan inni ture guyyaa har'aa immoo ateetee kana keessattuu filmii kana wanti adda godhu inni biroo jechuudha afaan oromootiin kan inni hojjetame jalatti immoo afaan ingiliffaatiin barraa'ee jira kana jechuun sadarkaa idil addunyaattillee biyyoota gurguddoo addunyaa keenyaa birattillee ni daawwatama jedhaniiti kan isaan jiran jechuudha qopheessitoonni sagantichaa jechuudha. Filmiin kun gaa yeroo qophaa'u yoomessi isaa godina arsii lixaa aanaa dhaabaa bal'inaan akkasumas immoo gaarreen baalee achirrattillee kan inni hojjetame jechuudha taatota yoo ilaalle immoo gaa namoonni tokko lama jechuudhaan 115 filmii kanarratti hirmaataniiti kan isaan jiran jechuudha. Gatiin filmiin kun itti bahellee gaa amma keessummoonni seenanirraa jechuudha kan hubachuun danda'ame jechuudha qopheessitootarraa hanga miliyoona 4 irratti baheetti kan inni jiru jechuudha. Filmii kanammoo kan qopheessan komishinii tuurizimii oromiyaatii fi filmiin piroodaakshinii niwaas waliin ta'uudhaan egaa filmii baay'ee bareedaa fi hawwataa ta'e kana qopheessanii kan isaan jiran jechuudha. Filmoonni yeroo baay'ee egaa ni bahu. Keessattuu filmii kana wanti adda godhu akkuma jalqaba kaase sirna ateetee irratti jechuudha dhaloonni as dhufaan as dhiyeenna kana jechuudha nullee dabalate hedduun isaanii waa'ee sirna ateetee kana namoonni teekinooloojiin kun ukkaamsee namni bal'inaan hubachaan jiru haa ta'u garuu amma filmiidhaan bifa ammayyaatiin haala kanaan dhiyaachuun isaa baay'ee bareedaadha kan isaan jedhan keessummoonni gara keessaa seenan sagantaa kana jalqabuudhaan duratti kan dubbise jechuudha kanaaf yeroo itti aanutti gaa. Sadarkaa biyyaatti osoo hin taane naannoo keenyatti qofa osoo hin taane addunyaa irratti fiilmiin kun daawwatamuudhaa fi qophaa'ee jira dasaalenyii fi obsee odeeffannoon sa'aatii kanaaf qabadde kanuma gaa bal'inaan immoo yeroo biroo sagantaa keenyaan immoo hawaasni keenya akka nu daawwatu qabannee dhiyaana.